balbali barumsa balbali tajaajila habana maqaa Yesuus. Nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa isiniif baay'atu. Ani tajaajila wangeelaa Qannoo Gammadaan jedhama. Dhaamsa ariifachiisaa oduu gammachiisaan isinitti dubbachuuf gara keessan dhufe. Isa fuula dura garuu sagalee Waaqayyo irraan bakka tokko dubbisa. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 78 irra isa jiru. Waaqayyo keenya araara isaa isa waan guuteen barii fayyinaa nuuf hin bariisiseedha. Sagaleen kun baay'ee namatti tola. Jaalala Waaqayyo ta'ee waldaan keenya waldaan biiftuu araaraa magaalaa Hoolotaa keessatti argamtu ji'a tokkoof kadhannaa addaa dhukkuba keessaa guuri sadumaa iyya guddaa fakkii sammuu ishee kan qabde hafuurri jawwee kun marrummaa ishee kan qabde miila ishee kan qabde fayyaa ishee kan qabde sagalee guddaan caraan baay'ee keessa sagalee guddaan ni himata lama isa dhumaa iyyee baay'ee Roobi afur dilbata afuriif sagantaa sosochii afuuraa yerootti nama hundumaaf kadhatamu qopheessinee jira. Hojjettoota mootummaatiif, naggaadotaaf, barattootaaf, namoota balbala hojii barbaadaniif, namoota rakkoo adda addaa qabaniif, dirjiitii adda addaa keessa warra hojjetaniif, dhukkubsattootaaf, rakkoo adda addaa keessa namoota jiraniif kadhachuudhaaf sagantaan kun qophaa'ee jira. Kanaaf namooti magaalaa Hoolotaaf naannoo isheetti argamtan baadiyyaa magaalaa kan jirtan magaalota adda addaa keessa warra jirtan harka Waaqayyoo namoota hiikaa jiru miidiyaa irratti akkuma argaa jirtan. Mana fiicaanii geentaan ture jaaja. Maaliif hin deessu? Nadaari sana taratee na dhiiga. Achumaan guyyaa saddeet fiicaan garaan na bokkoo dhufee naa kadhattanii nan galee fiicaas qabanaan jettanii kaachaa galeetuman galee fiicaa'ee akka duraanii miti naaf fayyee ragaa kanaa galateeffadha. Dandeen deemuu harkina kottaa lutti na kottaa dandee tonkoroo achi baatanii na horsiisanii mana jala guyyaa roobeeti guyyaa sun yaa biyya kiyyaaba biyya abbaa kiyyaa baay'atan biyya ormaatti naaf hadhee naaf hadhee manatti baay'atan achi bajaajiidhaan na fidanii asitti naaf kadhatanii tan fayyee. Namoonni waldaa keenyatti dhufanii hiikamaa jiru, dhaloonni hiikamaa jira, fayyaa jira. Isinis guyyoota kanatti dhuftanii kadhattanii ayyaana Waaqayyo akka hirmaattan fayyina lafa sanatti ta'urraa akka qooddattan sagalee Waaqayyo yeroo kadhata addaa hin qabaanna. Kanaaf hundumti keessan irratti argamaa jechuun dhaamsa kooti. Guyyaa sanatti ani tajaajilaan wangeelaa raajii Qannoon isin gidduutti argama. Isinan tajaajila namootaaf nan kadhaa ayyaanni Waaqayyo akka ajaa'ibaatti nu gidduutti mul'ata. Akkasuma faarfattoonni isin jaallattan ayyaanni kanarra jiru nu gidduutti argamanii yeroo itti faarfannaadhaan Waaqayyoon ol qaqqabnu in jiraata jechuudha. Teessoon keenya magaalaa Hoolotaati. Magaalaa Hoolotaa keessa hoteela Hawwii duraanii darbitanii daandii koobilii buufata fayyaa galgal kuyyutti achi ol baasu irratti nu argattu. Gaafa daandii irra achi ol gortan taappellaan kan waldaa keenya dhaabbatee jira jechuudha. Keessumaa namoota dhukkubsatan dhukkuba kalee diskii haa ta'uu jaamummaa duudummaa rakkoo abaarsa adda addaatiin warra qabamanii jiran manni yaala kan dadhabe sagantaa kana irratti fiddanii akka dhuftan araarri Waaqayyo isaaniif ta'a isaan isin fayyu yerootti namoota hundumarra harka keenya kadhannu ta'a. Qaamaan dhufu warri hin dandeenye tajaajilawwan garaagaraa lallabaa yeroo dhuga baatii sagantaawwan gurguddaa ta'an baay'ee isaanii keessaa kunnee TikTok irra gochaa jirra. Namooti baay'een keessan guutuusaa jettanii nu gaafachaa turtanii nus kanuma irra dhaabbachuudhaan YouTube irratti guutuu lallaba sagalee Waaqayyo yeroo kadhataa gadhiisuu jalqabnee jirra. Kanaaf TikTok keenya jala isaa profaayila jala galtanii linkii achirra jiruun gadi tuqxanii lallaba jiru sagantaa jiru guutuusaa dhaggeeffachuu dandeessu jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Gaafa seentan subscribe gochuu hin dagatina, share gochuu hin dagatina. Sagantaa keenya page irratti, YouTube irratti, TikTok irratti, miidiyaa garaagaraa irratti gaafa argitan hojii Waaqayyoon wajjin hojjedha. Share gochuudhaan dhalootatti dhaamsa kana nu duukaa dabarsaa jechuun jaalladha. Waaqayyo isin haa eebbisu.